لفان كاسب تمام ده لفان كاسب ولا تعيش ولا تعيش أليكس والله وان كان أليكس شيري قولي وياسي وي لكن أما نما بلوك دنو كمان ماشي ورثي تيجي ما جت بربادي هاي إفقود أكاغا في تنتاني في سموتي ورثي تيجي أيه لفان كاسب باس ورثي تيجي ورثي كيسا تشوفه جت تيجي Mafitatu boya Alex. bareedduu koo jaallatamtuu koo si faarsuu qofti nan quubsu ala dhugaa rabbi dubba isuma dhugumaa rabbi asirratti si faarsuu qofti nan quubsu utuu jechi ittiin nama ibsan wayii jiraate qobaatti jecha wayii tukan bitamu jiraate itti kasaree bita ittiin si faarsuudhaaf jechuudha. Wallahi onnee korraa si jaalladha. Namni akka kee jaalladhe sin jiru. Namni akka kee jaalladhu sin jiru. Onnee korraa onnee keessa. Yoo akka carraallee inni nama galchuu godhee jenni. Haadha keenya waggalte. Kanaafuu ati anaaf waa hunda kooti. Yeroon miidiyaa irratti an nama miidiyaati. Yeroon miidiyaa irratti kaafamee gadi bu'u. Yeroon miidiyaa irratti nama wallolee gadi bu'u. Yeroon aaru yeroo na dhukkubu an dhukkuba koo qofatu hin taane dhukkuba hawaasaan dhukkubfadha. Dhukkuba aarii hawaasaatu na aarsaa rakkina hawaasaatu na rakkisa. Waa hunda kana baadhee yeroon miidiyaa irraa gadi bu'e namni na qabbaneessu utuu siin bishaan taatee na bira hin jiraanne har'a asin ga'oo keessattuu yeroon dhukkuba tokko keessummeessu an nama dhukkuba garaa garaa dhukkubfatu yeroon dhukkuba koo keessummeessu an Samiraa dubbachuun dadhabee deengadda miidiyaa wayii irratti affeeramee boo'icha biraa dubbachuu dadhabnaan wallaahi viidiyoon sun baafame keessaa jechuudha. Dubbachuudhuma tasuma dubbalan hin jedhu ammayyuu akka inni namaa fakkeenya ta'u kan dubbadhe malee keessi koo na jeeqama. Samiraa nanaa fi neenja bakka haadhaan jedhamu dubartii haadha manaadhaan haadhaan jedhamuuf malee utuu amantiin naa iyyameennan haadha jedhee hin jibbu ani siidhaan jechuudha. Maaliif haadha koon jaalladha dhugaa riyaalitii ilmi namaa baruu qabu. Samiraadhaan yoo hireen akka carraa wayyu anaaf Samiraan amma yoo malqiyaamatti addaan hin baanu yoo hireen iyyuu wanni ta'e gidduu keenya galee addaan nu baase du'a wanti sun yoo addaan baane iyyuu Samiraa jibbuu hin danda'an. Samiraan dubartoota biyya lafaa jiran kana keessaa filadhee jaalladhee ittamanee dubartiin fuudhedha. Anaaf filannoo kooti. Inumaa iyyuu asirratti faarsuu kootiif budaanna jalaa nyaataa laata. Yookiin immoo akka waan waa wayii bakka saasandoo jechan dhabaan waa wayii jalaa taatee dha sodaadha isuma dhugumaan sinitti himachuu. Samiraan anaaf akkana yoon jedhe akka waan namni jalaa fudhatu yookaan